Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun qophii nooruu keenyaati. Qophii nooruu keenyaarraatiin keessummoota lama waliin jira. Keessummoonni naarraa qabadhee isiniif dhiyaadhee jiru. Itti gaafatamaa dhimmoota kominikeeshinii mana marii federeeshinii kan ta'anii obbo Tarrafaa Badhaadhaati. Akkasumas ammoo hayyuu seenaaf barataa PhD kan ta'anii obbo Girmaa namarraa waliin jirra. Isin bakka jirtanitti nu daawwachaa akka dhufan turtan kan isin affeeru Alleensaa Fuwaati. Sabaaf sablammoonni biyya kana birmadummaa biyya kanaa eegsisuu keessatti gahee akkamii ba'anii jiran kan jedhu irratti waliin dubbanna. Egaa guyyaan sabaaf sablammoota uummattoota biyya kanaa yeroo 16ffaaf diree dhawaatti dhibba kana kabajame. Keessumaa yeroo biyyi keenya haala hamaataa yookiin immoo lolarra jirtu keessatti kan kabajame miira akkamiitu ture? Carraa kana nuu kennuu keessaniif guddaa galatooma. Egaa akka waliigalaatti guyyaan sabaa fi sablammoota uummattoota Itoophiyaa marsaa 16ffaaf magaalaa Diredawaatti kabajamee jira. Bara 1999 manni marii federeeshinii guyyaa heerri mootummaa federaala demokiraatawaa Itoophiyaa itti ragga'e sadaasa 29 guyyaa sabaaf sablammootaaf uummattoota Itoophiyaa ta'ee ka kabajamu bu'uura murteesseen waggoottan 16ffaaf kabajamee jira jechuudha. Yeroo marsaa 16ffaaf kabajamee jira. Egaa keessumatti yeroo mootummaa jijjiiramaatii as akkaataan kabaja guyyaa sabaaf sablammootaaf uummattoota Itoophiyaa jijjiiramee jira. Keessumatti kan 16ffaa kana yoo ilaallu 1ffaa mootoo dhumsaarraa yookaan obbolummaan tokkummaa sabdanneessummaaf jedha. Waa sadii jira. 1ffaa obbolummaa leellifame, 2ffaa tokkummaa leellifame, 3ffaan sabdanneessummaadha. Sabdanneessummaan kun sabni hedduu waan jiruuf obbolummaan baay'ee barbaachisaa akka ta'e, tokkummaan baay'ee barbaachisaa akka ta'e alana yeroo marsaa 16ffaa kabajamu kana mootoo kanaan kabajame. Kanarratti maaltu kan darbirraa adda godhaa waan jedhu waanuma gaggabaabu kaasuudhaaf 1ffaan yeroo marsaa 16ffaaf guyyaan sabaaf sablammootaaf uummattoota Itoophiyaa kabajamu kuni dhiiga keenya biyya keenyaaf, dhiiga keenya raayyaa ittisa biyyaatiif jedhanii sabaaf sablammoonni biyya kanaa hundi isaanii dhiiga isaanii arjoomanii jiru. Inni kun obbolummaa agarsiisa. Inni kun tokkummaa agarsiisa. Inni kun garaagarummaa caalaa humna walii ta'uu agarsiisa. Kanaaf tokko kana godhamaa ture. 2ffaan lola karaa dogoggoraatiin TPLF biyya keenya irratti bane walfaana qabsaa'uu irratti, adda waraanaa deemanii hirmaachuu irratti, falmanii lolanii injifachuu irratti sabaaf sablammoonni biyya kanaa hundi wajjin dhaabbatanii jiru. 2ffaan isa duwwaa miti. Giddugalummaa biyya alaa kana gaheera jechuudhaan namoonni biyya keessaas ta'e namoonni biyya alaa dhimma birmadummaa biyya isaanii irratti yeroo kamiyyuu caala yeroo isaan tokkummaatti agarsiisanii jechuudha. Kanaaf wanti seenaa keessatti hin dagatamne guyyaan sabaaf sablammootaa barana kabajne kun tokkummaan uummattoota biyya kanaa yeroo kam caala yeroo itti mul'ate. Yeroo itti mul'atee fi yeroo itti bu'aa buusee jechuudha. Fakkeenyaaf lolli biyya keenya irratti baname lola adda bilisa baasaa uummanni Tigraay biyya keenya irratti bane qofa duwwaan ture. Lola biyyoonni dhiyaa karaa miidiyaatiin biyya Itoophiyaa irratti banantu ture. Isa kana fuuldura dhaabbachuudhaan, falmuudhaan, mormuudhaan kaayyoo ol isaan qabatan sun akka galma hin geenye gochuudhaan uummattoonni Itoophiyaa gahee guddaa taphatanii jiru. Daaspooraan biyya alaa jiran gahee guddaa taphatanii jiru jechuudha. Inni akka 3ffaatti ilaallu lola baname kana qolachuu keessatti raayyaa ittisa biyyaatiif waan barbaachisaa ta'e hunda qopheessuudhaan, deeggaruudhaan, jajjabeessuudhaan, maallaqa isaanii kennuudhaan, ijoollee isaanii arjoomuudhaan adda bilisa baasaa uummata Tigraay kun biyya kana akka inni hin diigne fuuldura dhaabbatanii jiru jechuudha. Kanaaf ayyaanni kun yeroo kabajamu kana hundumaa giddugaleessa godhatamee kan kabajame waan ta'eef obbolummaa kan lallabee waan ta'eef, obbolummaa kan cimsee waan ta'eef dubbira darbee gochaa mul'isee jira. Eenyummaan sabootaa, tokkummaan sabootaa akkasumas immoo gaheen isaan kanaan dura biyya Itoophiyaa keessatti qaban sun amma qabatamaan akka mul'atu ta'ee jira jechuudha. Kanaaf jaalalli biyya kana keessatti lallabamee jira jechuudha. Kanaaf magaalaa Diredawaa keessatti yeroo guyyaan sabaaf sablammootaa kabajamu kun hundumti, taateewwan kun hundumti keessatti mul'atanii jiru. Irra caala guyyaan tokkummaa uummattoota biyya kanaatti mul'ate. Guyyaan kun akka dhufe dhimmoota ka'umsa ta'an maali kan jedhu waan gabaabaa kaasuun gaariidha. Akkuma beekamu biyyi keenya biyya afaan hedduu, aadaan hedduu, eenyummaan hedduu keessa jiru. Biyyi akkasumas amantaan hedduu keessa jiru jechuudha. Biyyi afaan hedduu qabu kun, biyyi aadaa hedduu qabu kun, biyyi eenyummaa hedduu qabu kun
waggoota dheeraadhaaf waliin jiraachaa ture. Waggoota dheeraaf erga waliin jiraachaa tureen booda sirni bittaa biyya keenya keessa ture sun rakkoon uumaa tureerraa ka'ee keessumatti sochii barattoota waliin wal qabatee bara 1966 isaan duraa fi sanaan booda sochii taasifameen eenyummaan isaanii kakabajamu, afaan isaanii kakabajamu, aadaan isaanii kakabajamu gaaffii guddaa ta'ee dhufe jechuudha. Inni kun gaaffii tokko ture, gaaffii barattootaa, gaaffii uummattootaa ture jechuudha. Inni kun karaa adda addaatiin seenaa biyya Itoophiyaa keessatti mul'achaa ture. Waa'een seenaa qonnaan bultoota Baalee kaasuun hin danda'ama, qonnaan bultoota Arsii, Shawaa kaasuun hin danda'ama, akkasumas fincila yeroo adda addaa godhamaa ture kaasuun hin danda'ama jechuudha. Kanarraa ka'ee bara 1966 erga barattoonni fincila godhaniin booda sirni kanaan dura ture sun sanaan itti fufuu waan hin dandeenyeef keessumatti gaaffiin jalqabaaf ijoon yeroo sana ture gaaffii eenyummaa wajjin wal qabatu, gaaffii demokiraasii wajjin wal qabatu, gaaffii baabiyyummaa wajjin wal qabatu, gaaffii itti fayyadama lafaa wajjin wal qabatu waan tureef kana bu'uura godhachuudhaan gara qabsootti galame. Erga gara qabsootti galameen booda waggoottan 17 bara darguun aangoo irra ture sana qabsoon guddaan godhame. Amma adda waayiin gara aangootti dhufutti dhimmi kun qabsoon godhamaa ture jechuudha. Erga adda waayiin gara aangootti dhufeen booda adda waayiin gubbaa gubbaasaa gaaffii sabaaf sablammootaa eenyummaa isaanii, afaan isaanii, aadaa isaanii deebisuudhaaf irra keessa hojiin hojjetee jira. Keessootti immoo sana affanaa ture jechuudha, ukkaamsaa ture jechuudha. Kana waliin wal qabate keessumatti erga adda waayiin hundeeffameen booda dubbiin afaanii, dubbiin eenyummaa, dubbiin aadaa, dubbiin sabummaa kun dubbii ijoo uummata Itoophiyaa ta'uusaa hubate sana jala immoo sana jala dhokate sana dawoo godhachuudhaan immoo dhiittaa mirga namoomaa taasisaa ture. Keessumatti yeroo jijjiiramaadhaan dura waggoottan 15 darban kana kabaja isaa yoo ilaallu tokkoffaa garaagarummaa uummattootaa irratti bal'inaan hojjetamaa ture. Tokkummaa biyya kanarratti bal'inaan hin hojjetamne. Karaa biraatiin aadaa hedduu qabaachuun, afaan hedduu qabaachuun, eenyummaan hedduu qabaachuun kun madda turizimiiti, madda guddinaati, qabeenya guddaadha jechuudha. Qabeenya guddaa kana gara qabeenyaatti, gara dinagdeetti fayyadamuu caala wal shakkii sabaaf sablammoota gidduu akka uumamu gochuudhaan tokko olaantummaa akka argatu, tokko immoo gadaanaa akka ta'u, karaa biraatiin immoo ukkaamsaan hamaan akka uummattoota irratti raawwatu godhamaa ture jechuudha. Kanaaf keessumatti waggoottan kurnan darban akkaataan kabaja guyyaa sabaaf sablammootaa naa ilaallu dhugaarraa kan fakkaate garuu immoo keessa isaa daba kan qabu ture jechuudha. Mirgi uummataa osoo hin kabajamiin akka waan mirgi uummataa kabajametti fakkeessanii kabajuun, akkasumas eenyummaa sabaaf sablammootaa qixa barbaadamuun osoo hin kabajiin akka waan eenyummaan sabaaf sablammootaa kabajametti gochuun fakkeessanii dubbachuun bal'inaan ture jechuudha. Inni kun rakkoo nageenyaa biyya keenya keessatti akka dhufu, rakkoo dinagdee akka dhufu, akkasumas immoo giddugalummaan biyya alaa biyya keenya gubbaarratti akka yaalamuuf kan rabanee jira jechuudha. Kanaaf sirna federaalizimii sirrii fi qabatama uummattoota biyya kanaa hirmaachisuu danda'u sana hojiirra oolchuu dhabuun adda waayee rakkoo baay'eedhaaf nu saaxilee jira jechuudha. Kanaaf guyyaan sabaaf sablammootaas yoo ilaallu tokkummaa uummattootaa kan cimsu, birmadummaa biyyaa kan eegsisu, akkasumas immoo mootoo yookiin immoo qajeeltoo sirna federaalizimii kan ta'e mirga ofiin of bulchuu sana kan mirkaneessine, kan hin kabachiisne san biraas darbee mirga maqaa mirga ofiin of bulchuutiin immoo dhiittaan mirga namoomaa godhamaa kan ture ta'uu isaati jechuudha kan ilaallu. Kanaaf dhugummaa isaa caala, somummaa isaa baay'ata waan ma jedhu kaasuudhaaf. Hayyuun seenaa asirratti koo nu dabaltu. Waa'ee amma Itoophiyaan irra jirtu tun ilaaleen duubatti deebinee Itoophiyaan akkamitti turte, akkamitti ijaaramte isa jedhu xiqqoo kaasuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Keessumaa dhuma jaarraa 19ffaa bara 1880 dura waan jiruuf isaa as kan jiru gargar cabsinee ilaaluu qabna jechuudha. Bara 1980 dura kan jiru naannoon Itoophiyaan amma jedhamu kun akkasitti maqaa akkasii hin qabu ture. Naannoo Abisiiniyaa jedhamuu fi naannoo uummattoota kibbaa kan Oromiyaa, Affaar, Sumaalee, Walaayittaa dabalatee jiru kun qofaatti turan jechuudha. Booda garuu inkorporeeshinii yookaas inkorporeet ta'anii bara jabana Minilik sana mootummaa tokko jalatti kan dhufan. Sunis immoo jaarsi biyya kanaa daangaan amma arginu kun kan ijaaramee xumure bara 19 duwwaa naannoo bara 19 duwwaa lamaatti naannoo sanatti ture. Isa sanarraa kaasee egaa biyyi kun yeroo yerootti seera haaraas baafachaa, heera mootummaa barreeffachaa, heera mootummaa duraan tureenis bulaa as geesse jechuudha.
gardu betti odeemne ilaallu heera mootummaa ta'a magaa wanni irratti mari'achuu qabnutti fakkaata. Bara 1931tti heerri mootummaa inni jalqabaa kan impeeror Haayile Sillaaseen barreessan yookaas immoo uummataaf hin kenne jedhan sun nan barreesse tun tan uummataaf laannee arjoomne kan jedhan sun barreeffame jechuudha. Isa dura kan ture kan ittiin Itoophiyaan bultu yookaas naannoon Abisiiniyaa kun ittiin bulu Fitaha Negist kan jedhu ture jechuudha. Fitaha Negistii sana dhaan bulaa ture. Fitaha Negistiin sun immoo bu'uuraa biyyummaa kanaa kan hin qabnee fi biyya Ijiptiirraa yookaas immoo Misiraarraa kan koppii ta'e kan jecha Arabaarraa koppii ta'e akka heera mootummaatti fayyadaa turedha jechuudha. Inni sun egaa hanqina baay'ee qaba. Darbees immoo heera mootummaa sana keessatti kan jiru amantaa fi mootummaan isteet inni rilijin inni jennu sun gargar hin baane jechuudha yeroo sanatti yeroo Taanigistii sanaan bulamu. Garuu minilikinti mataansaa bara 1928tti kana fooyyessuu yaalee ture. Amma ta'e fooyyessee wantoota hooyyaan fooyyesseera. Bara 1931tti immoo Haayile Sillaaseen heera mootummaa haaraa sana barreessee Fitaha Negistiin sun biyya bulchuurra gara mana amantaa duwwaatti akka limiit ta'u ta'e jechuudha. Gara mana amantaa ortodoksii duwwaan akka ittiin bulu ta'e akkasittiin dhufe jechuudha heera mootummaa barreessuun. Egaa 1931 heerri mootummaa barreeffamu maleeyyuu heera sana keessa mirgi uummattootaa hiree ofii ofiin murteeffachuun jedhamu sun hin jiru jechuudha yeroo sanatti. Kan inni onnoodhu aangoodhuma warra Royal Families jennu sana jabeessee akkaataa macaasaa mootummaa tokko tokko akkaataatti hojii hojjetan akkaataatti doomineet godhan sana haala mijeesse malee uummataa waa inni fide hin jiru jechuudha. Heerrumti kun immoo itti fufee gara waggaa shanii erga ittiin bitame booda bara 1936 immoo biyyi Xaaliyaanii biyya kana weerartee waggaa shaniif qabattee akka turteen beekama okkupeeshiniidhaan. Yeroo sana immoo isheen immoo bifa haaraadhaan dhuftee biyya kana hundeessuu jalqabde jechuudha. Bifa federaalizimii fakkaatuun afaan duraan ukkaanfamee turellee afaan Oromoo fa'in barsiisu barachuun akka danda'amu ayyaamtee turte jechuudha waggaa sana gidduutti. Yeroo sanatti Haayile Sillaaseen biyya kana gadhiisee akka deemame beekama. Waggaa shanii fi biyya Biriteen turee dhufe 1941 booda immoo heera mootummaa haaraa fi caasaa bulchiinsaa biyya kanaa immoo bifa haaraadhaan dhufe ijaare jechuudha. Xaqilaayi Gizaat kan jedhamu kun kan amma 14 kiflaataa garaatti kan jennu yookaas immoo biyya yeroo dargii kan beekamu sana jechuudha. Yeroo sana ijaarame jechuudha 1942 naannoo 4 sana keessa. Inni kun egaa duraan 12 ta'ee ijaarame. 12 jechuun Ertiraa fi Baaleetuun dabalatiin jechuudha yeroo jalqabaaf 12 turanii. Booda garuu Harargee Xaqilaayi Gizaatiin gara lamatti cabee Baaleen itti dabalame. Booda immoo Ertiraan itti dabalamte jechuudha bara 1952 naannoo sanatti immoo jechuudha. Ertiraanis biyya 14ffaa taatee dhufte jechuudha. Akkasittiin caasaan isaa ijaaramaa dhufe jechuudha biyyi kun. Egaa duubatti xiqqoo ishee deebinee ilaaluudhaaf bara 1932tti Autonomous State ture biyya kana keessa. Fakkeenyaaf amma Jimmaa Abbaajii Faarfaa kun of bulchu. Gara Wallaggaa seeran immoo Qellem Wallaggaa fi Leeqaa Naqamte kan jennu kun of bulchanii of jiraachaa turanii. Federaalizimiin achumarraa madda jechuudha. Gojjamii seeran Niguus Takila Hayimaanot of bulchee minilikiif gibira kennaa ture. Gara Tigraay seeran Raas Mangashaanfaa akkasittiin biyya bulchaa turan jechuudha. Gara Walloo seeran immoo Mammadoochi warri jennu yookaas immoo warri Raas Alii booda immoo Raas Mikaa'el ta'ee faas akkasitti bulchaa turan jechuudha. Naannoon federaalizimiiwwan jedhamu kun maqaan isaa dhibu malee duruu jira jechuudha. Haayile Sillaaseen dhufee egaa caasaa haaraa kana diriirsu isa booda ukkaamsaan uummataa kun baay'achaa dhufe jechuudha. Afaan ofiin fayyadamuun, naannoo ofii ofiin bulchuun, hiree ofii ofiin murteeffachuun sun dhiphachaa dhufe jechuudha. Keessumaa erga Xaaliyaanii dhaqee dhufee booda, Ingilizii dhaqee dhufee booda caasaa haaraa inni fide sun ukkaamsaa guddaa fidee dhufe jechuudha. Yuunitarii gavarnimenti isa jedhamu sana immoo bifa haaraan hundeessuu isaatiin jechuudha. Sun egaa maal dhalaa deeme akkuma inni amma buleessoo kaase fincila adda addaa fincila wayyaanee ze feerist wayyaanee ribeeliyen bara 1943 faa kan ture sana kaase isa booda immoo kan yeegojjam gabareewwicha amas kan jedhu sana faa kaase ergasii booda immoo yeebaalee gabareewwicha amas kan jedhu sana kaase jechuudha. Inni sun egaa suuta maalitti guddate gara qabsoo barattootaatti guddate jechuudha. Qabsoo barattootaan fuulduras immoo bara 1953tti immoo ni waa'ee mafanqila mangistii yookaas immoo jijjiirraa mootummaa yaalamee ture jechuudha. Girmaameen waa'ee fi mangistuun waa'ee obbolaa sanaan jechuudha. Innis amma tokko rifaasuu mootii irratti fidee inni kun egaa deemee gara qabsoo barattootaatti ce'e jechuudha. Qabsoo barattootaa kan keessatti akka Haayilee Fidaanfaa,
ibsaa guutamaa amma Itoophiyaa imaan nu jedhanii dubbatan sana jechuudha. Itoophiyaan eenyu, eenyutu Itoophiyaadha, eenyu Itoophiyaa miti, maaliin diffaa hin taane dhugaa fi guddaan ka'e jechuudha. Inni sun gaa deemee qabsoon barattootaa sun gara waggaa 6-7 fufee bara 1964 jijjiirama fide. Jijjiiramni sun yeroo dhufu gaa kan fide barattoota jechuudha. Garuu hin butame qabsoon sun jechuudha. Butamee warra harka miliitarii harka galii jechuudha. Mangistuu Haayilemaariyaam kan hoogganamu aangoo sana qabate jechuudha. Innis waggaa 2 waanuma gaarii fidee dhufee Biheer Biheerasaboochi Mikir Beet kan jedhu dhaabee ture. Innis Biheer Biheerasaboochi Mikir Beetiin kun haaraa miti jechuudha. Yeroo sana amma afaanota 80 ol jennu kun yeroo sana qoratamanii ba'anii jechuudha. Yeroo bara mangistuu fa'aa sana. Garuu akka jalqabameen ho'ina sanaan itti fufuu dadhabee booda hin kufee BC ol dhabdee keessattii qayyii shibbirii, nachi shibbirii yommuu sanatti itti fufuu jechuudha. Gara 1969 kan akkasittiin immoo garuma duraatti deebi'e jechuudha. Qabsoon gara yuunitariitti deebi'e. Yaaliin silaa afaaniin ofiin barachuu, afaan ofiin hojjechuu, dargiin yeroo jalqabaa xiqqoof jalqabe sun hin milkaa'ina jechuudha. Keessumaa amma afaaniin barachuu fudhannee ilaallu yeroo sana masarata timirtii seeruu irratti namni afaan isaan akka barachuu danda'u ayyamamee ture. Garuu barnoonni idilee akka afaaniin baratamu hin taane jechuudha. Kun kanaan atuu yeroo ammas gaa qabsoon hidhannoo itti fufee qabsoon hidhannoo kan TPLF, ABO akkasii fi warra biraadhaan ture sun booda cimaa dhufee egaa bara 1983 mootummaa sana akka kuffisee hundi keenyaan beekna jechuudha. Isa booda egaa mootummaan cimumsa waggaa 4 ture. Waggaa arfan sana keessatti wanni jijjiiramuu qabu waan ta'e jijjiirameeti. 1987 immoo herri mootummaa amma jiru kun barreeffame. Herri mootummaa kun egaa maal inni jedhu yoo ilaallu keeyyata 39 irratti akkuma beekamu hiree ofii ofiin murteeffachuu kan jedhu sana jechuudha. Iji qabsoo yookaas dhumi xumurri qabsoos maal inni hiree ofii ofiin murteeffachuudha. Akkuma beeknu gaa hin tuffatamu. Naannoon Oromiyaa har'a jennu kunuu sababa qabsoo sanaatiin argameera jechuudha. Hin qeeqna malee hin tuffannu yookaas immoo totaali zeeroo jechuu hin dandeenyu. Wanni gaariin dhufeera naannoon Oromiyaa irratti. Seenaa isa duraa wajjin yeroo kompeera ol goonu uummanni afaan isaan barachuu, afaan isaan hojjechuu, naannoo ofii qabaachuu, mana murtii ofii afaan ofii naqanii murtii argachuun kun hundi mataan isaa iyyuu akka qorataa seenaa tokkotti waan guddaadha jechuudha. Hanqina isaa wajjin jechuudha. Keessumaa 1929 guyyaa sabaaf sablammootaa ta'ee kan murtaa'ee fi guyyaa itti heerri mootummaa itti hundeeffamedha. Guyyaan sabaaf sablammoota uummattootaa kuni yeroo 16ffaadhaaf kabajamee barana. Waggoota 15 hin darbe keessatti haala tarii kaayyoo hundeeffameef sana heera mootummaa argame sana mirga ofiin of bulchachuu hanga foxxoqootti isa jedhamu kanarratti hundaa'ee sabaaf sablammoonni kun of bulchaa turan immoo guyyaan kunii fi wantoonni ta'aa turan kabajni guyyaa kana akkamitti ilaaltu isin? Dhugaadha. Inni xiinxala guddaa barbaada. Amma sabaaf sablammiin kun of bulchee ayyaannis guyyaan isa ayyaaneffatamuun kun maal ta'aa dhufee meeshaa siyaasaa ta'e jechuudha. Meeshaa siyaasaa jechuun maal jechuudha? Waggaa eeganii wayaa uffatanii gadi ba'anii guyyaa tokko sirbanii taphatanii burraaqanii galuu yoo ta'e malee deeyilii guyyaa guyyaatti akkaataa uummati itti bulu, akkaataa uummati itti jiraatu, uummanni waan argachuu qabu, waan argachuu hin malle seerri biyya kanaa sadarkaa silaa jaarraa 21ffaan barbaadutti hin kabachiisne jechuudha. Maajooriitii ruulii, maayinooriitii raayit inni jennu suni dhumi dimookiraasii yookaas dimookiraasii xiqqinneennu isa kana maajooriitii ruulii, maayinooriitii raayit inni jennu sun hojiirra oolaa hin dhoofne jechuudha. Maayinooriitiin akka maajooriitiitti ta'etti, maajooriitiin maayinooriitii yeroo itti ta'edha jechuudha. Murtoon biyya kanaa namoota muraasaan eliit warra jennu warrumaa aangoo siyaasaa of harkaa qaban malee sagaleen uummataa kan keessatti dhagahamaan turre jechuudha. Waggaan 15-16 amma jennu kun sagalee uummataa ukkaanfamaa akka ture, uummanni hiree akka hin qabne, uummanni sagalee akka hin qabne egaa gara caalu kan hubannu jechuudha. Kun egaa boodatti ganaa seenaadhaan kan xiinxalame barreeffamu ta'a malee wanni kavareejii kennameef miidiyaadha yoo ta'e malee lafarratti aga sana mul'achaa akka hin turre. Uummannis immoo kanarratti mufii godhatee mufiin sunis booda mootummaa sanas akka kuffise egaa hundi keenya waliin. Kana keessatti dhimmi sirriitti ilaalamuudhaa qabu keessumatti xiyyeeffannee kan bara addawaayii kana yoo kan ilaallu ta'e egaa addawaayiin olaantummaa dabile sabaasa uummata Tigraayiin hoogganamaa ture. Inni kun sirriitti beekama. Adda bilisa baasa uummata Tigraayi kun immoo abbuttiin keessumatti faayidaa fi fedhii uummata isaa saba isaa eegsisuu giddu galeessa godhateeti hojjechaa kan ture. Kana garuu immoo fedhii fi mirga saba isaatii olaantummaan eegsisuudhaaf yeroo hojjetu kana immoo
fedhii fi mirga saba kan biraan mudhiitaati kan inni kana godhaa ture jechuudha. Egaan akkan jalqabarra kaase jijjiira mootummaan booda bara 1983 booda tokkoffaa namoota qaroo uummataa ta'an baay'ee isaanii irratti dhiibbaa geessaa ture. Baay'een isaanii ajjeefamaa turanii, baay'een isaanii ariitamaa turanii, baay'een isaanii biyya akka ba'an godhamaa ture jechuudha. Keessumatti amma bara 1983 gidduu sanatti kan jiru namoonni qabsoo uummata Oromoo keessatti gahee guddaa qaban, seenaa uummata Itoophiyaa keessatti iddoo olaanaa qaban, jijjiirama biyya kanaa fiduu keessattis gahee qaban baay'een isaanii biyya isaanii keessa akka isaan bahan, akka isaan dhabaman godhani, kaan immoo akka ajjeefaman ta'e jechuudha. Egaan kana yoo kaasnu seenaan biyya Itoophiyaa, Itoophiyaa hundeessuu keessatti, Itoophiyaa ijaaruu keessatti gaheen uummattoota Itoophiyaa guddaadha. Gaheen uummattoota Itoophiyaa keessaa kan gahee uummata Oromoo akka fakkeenyaatti too kaasne namoonni jajjaboo ta'an, tokkummaa biyya kanaa fiduu keessatti gahee guddaa kan taphatan, akkasumas immoo tokkummaa biyya kanaa eegsisuu keessatti namoonni gahee mataa isaanii bahan jiru. Warri kun karaa tokkoon seenaan isaanii akka dhokatu gochuudhaan hojiin hojjetamaa ture, hojii guddaa ture jechuudha. Inni kun gara bara mootummaa Alasillaasees, bara mootummaa Dargis, bara mootummaan adda waayee aangoo ture sirriitti bal'inaan hojjetamaa ture jechuudha. Kan akka fakkeenyaatti kan akka Gabayyoo Gurmuu fa'aa yoo kaasnu maqaa jijjiiruudhaan, seenaa isaanii dhoksuudhaan, akka isaan hin beekamne gochuudhaan hojiin hojjetamaa ture. Karaa biraatiin immoo seenaan hojjenne immoo akka waan hojjetameetti immoo kan biraatiif kennanii kaasuu hin jira jechuudha. Warra asitti seenaa qaban hin dhofkamu, warra seenaa hin qabne immoo ol kaasuu ture jechuudha. Inni kun maal wajjin wal qabata? Seenaa dhoksuun sirna federaalizimii keessatti aadaan, seenaan, afaan ofiin of bulchuun akka qajeelto tokkotti fudhatama. Seenaa saba tokkoo guddisuun akka qajeelto tokkotti fudhatama jechuudha. Kanaaf adda bilisa baasaa uummata Tigraayis seenaa uummattootaa dhoksuudhaani. Kan kanaan dura dhokataa tures immoo akka afatti hin baane gochuudhaan waan baay'ee hojjechaa ture jechuudha. Kana qofa miti. Kan akka Baalchaa Safuu kaasuun hin danda'ama, kan akka Garasii Dhukuu kaasuun hin danda'ama, kan akka Abdiisaa Aga kaasuun hin danda'ama. Keessumatti kan Abdiisaa Aga wantoonni adda isa godhan baay'eetu jira jechuudha. Qabsoo biyya Itoophiyaa kana fuulduratti fiduu keessatti, keessatti fiduu duwwaa mootoo hin taane biyyi Itoophiyaa dhamtu kun kan har'a nuti leellisnu kun walabummaadhaan, birmadummaa ishee eegsisuudhaan beekamtu, akka ishiin beekamtu gochuu keessatti namni akka Abdiisaa gaafa'aan turre jechuudha. Iddoo guddaa qabu, seenaa guddaa qabu. Seenaan jarreen kanaa akka sirriitti hin beekamne, akka sirriitti hin baane, uummanni Oromoos ta'e sabaaf sablammiin biyya kanaa akka isa kana baru hin barbaadamu ture jechuudha. Sababiin akka uummanni jarreen kana barraan, seenaa isaanii barraan, eenyummaa isaanii barraan, qabsoon isaan akka biyyaatti godhan sun beekamnaan karaa tokkoon saayikoloojikaalii uummata kana miidhuudhaaf waan barbaadaniif uummanni kun immoo seenaa kana gaafa qabatee ka'u saayikoloojikaalii isaaniif hin miidhamu waan ta'eef olaantummaa isaanii irraa fudhachuudhaaf nurraa fudhatama waan shakkaniif dhoksuutu ture jechuudha. Seenaa uummataa dhoksuutu ture jechuudha. Kana qofa duwwaa miti, kan uummata Oromoo duwwaa miti, kan sabaaf sablammii biyya kanas akka hin barreeffamne, akka hin beekamne godhamaa ture jechuudha. Fakkeenyaaf gootonni Adwaa irratti hojii jajjabduu hojjetan, seenaa gurguddoo hojjetan kan uummata Oromoo keessaas, sabaaf sablammii biyya kana keessaas kan ba'an hedduutu jira. Fakkeenyaaf kan uummata Somaalee amma irratti barreeffameen argamtu, kan uummata Affaar seenaa keessatti amma kana barreeffameen argamu. Haa ta'u malee uummanni Somaalee, uummanni Affaar, uummanni Gambeellaa, uummanni kibba Itoophiyaa, uummata Oromoo dabalatee biyya kanatti kanii asiin gahuu keessatti, birmadummaa biyya kanaa eegsisuu keessatti seenaa guddaa qabu jechuudha. Waan guddaa hojjetanii jiru jechuudha. Dirree waraanaa deemanii sabni, sabaaf sablammiin biyya kanaa iddoo tokkotti waliin qabsaa'ee, waliin wareegamee, waliin awwaalamee jira jechuudha. Inni kun seenaa saba tokkoo godhanii mul'isuutu jira jechuudha. Karaa biraatiin immoo seenaa dhoksuu duwwaa miti, seenaa saba tokkoo qofa gochuu qofa mootoo hin taane wal shalkiin saboota gidduutti akka uumamu gochuu. Fakkeenyaaf uummata Oromootiif diinni ebolu jedhanii moggaasanii kennu, uummata Oromoo immoo kan biraatti immoo geessanii diinni keessan uummata Oromooti jedhanii uummanni biraas akka uummata Oromoo amantaa dhabu, Oromoonis immoo kan biraarraa akka inni amantaa dhabu gochuudhaaf hojiin hojjetame, wal shakkiin uummata gidduutti akka uumamu gochuudhaaf wanti godhamaa ture gatii guddaa nu kanfalchiisaa jira jechuudha. Kun keessumatti bara adda waayee ciminaa irratti hojjetamee jira jechuudha. Garaagarummaa irratti, walitti buusuu irratti, jeequmsaaf haala mijeessuu irratti waan hojjetamaa ture jechuudha. Karaa biraatiin yakkoonni bara mootummoota darbanii hin raawwatamne yookiinis immoo sana kan caalu kan raawwatame bara adda waayeen biyya kana bulchaa ture jechuudha. Kanaaf
mirga sabab sallami hiksisun afan sanite kadubatan gochun afan sanite kabaratan gochun wan gari tay inaka gari tifudatami garu sana jalo katami midani mobije kana ratto jatama ture digum sebije kana ratti godama ture baye guddada yechoda baye guddada tari akuma jalqaba obulesikenya obugurman jadani goni sina dan gaf qoratami jid wan gudda wan rabaratam wan baye jira yechoda karabratin igan biyana kisa yero baye afanin kan jadamu sabab sablamota afanota saddita ma ultu jira jadama garu manni mari federationi qorannu gaggeese amma mat bekamti kan argatan sabab sablamota torbata mija sabab samarnoni torbata mija ankuni mana mari federationi kisa tibakabu akabu irmanna akabu sagale akabu irmachu daf yali sango dan jira yachuda ani kula kawan garit wan fudata mu kabu da yachuda kanaf midan kesumat jijjiram motumma yokenimo motumma haromsat induratori barakuma la mafqudan induratori barakuma la mafqudan imbodam youlal kesumat motummane jijjiram argadufe mummen doktor avijus garango tergadufani jijjiram jiro malfakata kanjeru yokasne kandarbe cala kandarbe kan cabasana fayesudaf ojinu jatami malik anjeru sana youlal tokofa falasama ida amuti kan qabatami kay kaumsi falasama ida ummo sirna gadake saburqa tokotaun ida amun walit gurmaun gamtan ojjechun gamtan lolun gamtan muachun kuni sirna gadake sat akka qajelto tokot dimota taani ummani oromo yero dinni tiduf kanin ittin gurmaye ojjate injifate ittin galuke satok ida amu dani echu falasama ida amu kana irga qabatani dufani imbod lamafani mo bije kana tarkafachisu kan dandenyu jalalani bije kana tokon tarkafachisu kan dandenyu obulummani walqittummani biju kana kesati tokko abba bijata e inkan abba urmata undanda u kan jer kana qabatami irga dufi imbod ujimba balano jatami jer ujimba balano jatami kun tokofa ummata urmo gidduti tokumma nam baye jafisata akasumas parti morkatota gidduti tokumma baye jafisata dufeture yechula partin morkatota oromos gara tokota ani kan biye bakke turanis kan biye kesajuranis walit dufani walin mariachu jalqabani jiru sunbu adadda gamsise jira ummani oromo faffaca yeturis gara tokota dufe walin qabsau jalqabe jira innikun gar kamitti fide biye etiopia kana kan addibli saba saba mata tigray digu da fala mije sesana hambise jiraychoda kanaf digamura afu biye etiopia kanaf ka umse guddan tokumma matoro motore ychoda umman oromoto kota usatin digum sabiye kana hambise jira hambisu qofa moto ontane sadarka dagenye ngaye jiraychoda kun ojeta musatin bu awan gurguddan argamani jiru badasni gurguddan aka dunyat biye kanaf kenna mejira inni kun sena kenya keset yero bra sena ta kan gal mauta ayechuda kana qofa sontani adab lisaba sa mata tigray inda balate tokumba bje kana keksisan nagenye bje keze keset nagenye warawana kajratu gochudaf akasumas fayda walodaf akawjetamuf dibana dadda godama tore yalin dadda godama tore jarsumana dadda godama tore marimba baldan sanfana godama tore yechuda atomale kom maddu masarra adab lisaba sa mata tigray kun walqittuma kagadantuma tiwani laluf walqittuma fayadamu jechun isaf akacabat wallakauf wansana fudachun dandenye yechu karabratin guya sabaf sablamotas tae sabaf sablamnoni torbatami jabi kamti argatani afansani adansani enyumansani ufannisani ufannanisani bikamti argati galmayisun walqita kabajamu fi qaba kan hira motum maratai akuma jal qabate hira motumma kiwata soddomi sagal gubarat wantota hiduttai mirgofino bulchu waji wal qabate wan baayettai kan ta isun akata hira motum marat wali galam isanarat wajiro lu qabaga fajadamu didu qofa sontana gara dirre waranat de motu tore yechura gara finchalat de motu tore yechura katiya dakan fala de mlo kana akka kan fallu kaumsa ta yechura sabab sablamunum tibiya kana biyya Itoophiyaa jedhamtu kun ijaaramtee akka turtuufi geessaan baaturan gabaabsan uf kaasaati ammas geessaan baajiran isin ilaalla waan ta'eef sanarratti wal qabsiisnee kaasu. Akkuma jalqabaa kaasuuf yaalle biyyi Itoophiyaa kun gosa tokkoon yookaas uummata tokkoon yookaas saba tokkoon hin ijaaramne jalqabumaa kaastee jechuudha baruma waggaa 1500 fuulduraa kaasee
baruma ama fakkenya fi invisible actors je oromo in the creation of Ethiopia, modern Ethiopia 1855 to 1913 kanjiru to kujira ama nemi bi ala kan qorade to kujuda nemi Brian James yat jedu bara kumala ma fi sagalit kan qorate la fakaye tujira kana mal jeda jel qaw kabarra kasechu da kabarra kasetu worreshe dynasty yoreda manjiru mamadoch kanjeda manjiru wallo kes ergesimo tulama oromo kana qorate tujira nemi kun jarri kun ijaarsa biyya Itoophiyaa kana keessatti ga'ee maalii qabu gaafuma jalqabaa jechuudha gabaree Tewodiroos faa bara Minilik faayyuu maal gochaa turan kan jedhu invisible jedhega maqaa kan itti moggaase warra dhokatan garuu warra ga'ee guddaa qaban aktarsiidha garuu hin argamanii maqaan isaanii dhaamu akkuma inni sila kaasuu yaade hin barreeffamu waa'een isaanii hin dubbatamu maqaallee hin jijjiiru akkuma inni jedhe maqaan hin jijjiirama isaan kana keessaa akka kan akka goobanaafallee dabalate amma namni gara itti barbaadetti tiraansileetaa godhu yaada sana malee ijaarsa sana keessatti namni kun ga'ee guddaa akka taphachaa ture Minilik dura deemee biyya kana akka ijaaraa ture biyya kana akka daangaa ishee bal'isaa ture mahadistoota illee yeroo dhufanii lixa Itoophiyaa kana qabatan fakkeenyaaf guutee diliifaa irratti kan dilii godhee yookaas mo'ee deebise goobanaa ta'uu isaa naannoo imbaaboo war kan jedhamu yookaas waraana imbaaboo kan jedhamu immoo Nugus Teekilehaayimaanootii fi Minilik gidduutti yeroo wal dhabdee guddaan uumamu sana Nugus Teekilehaayimaanoot mo'ee kan deebise illee waraana goobanaa fi goobanaa ta'uu isaa illee ni ka'a jechuudha qorataan kun. Qorataan kun qorataa biyya alaati. Egaa inni sun mataan isaa iyyuu jedha. Minilik akka Nugusa Nigistii ta'u yookaas immoo King of Kings akka ta'uuf haala mijeesse jechuudha. Kan haala mijeessuu keessatti uummanni Oromoo yoomiyyuu hojii guddaa hojjechaa akka ture. Achumaan immoo Abta Goorgis Dinagdee Abbaa Malaa kan jennu fa'aa kun boji'amoota waraanaa ta'an malee booda Minilik biratti leenji'anii daangaa Itoophiyaa kan amma Keeniyaatti amma Kibbaatti akka qabanii Itoophiyaa har'a jirtu kana iskeleetiin ishee amma jirtu kana akka ijaaran ga'ee guddaa akka taphatan nutti agarsiisa jechuudha. Bara Hayila Sillaaseen fa'aa biyya gadhiisanii deemanis immoo kan akka gara Suudhukii fa'aa biyya kana eeganii akka tursan waggaa shanan sana kan akka Balaayi Zallaqaa Qilxuufaa kun akka biyya eegaa turchan jechuudha. Yeroo sanatti yeroo mootummaan hin jirrettu biyya kan akka eegaa turan aarsaa lubbuu fi qaamaa dabalanii kaffalaa akka turan duruma jechuudha. Isa boodas yoo ta'e immoo rooma Hayila Sillaasee illee aangoorraa kaasanii mormanii aangoorraa kaasan sana ga'een Oromootaa guddaa akka ture kan akka dabalaa diinsaa faallee Hayila Sillaasee mataasaa iyyuu dhaqanii bira dhaabbatanii nama waaqa jedhamees yuuma egzaabirii jedhamu sana kana boodas ga'a. Aangoorraa bu'eedhanii kan yeroo jalqabaa xalaa dubbiseef nama Oromooti jechuudha kan akka dabalaa diinsaaf jechuudha yeroo sanatti malee ga'een Oromoo guddaa ture jechuudha darbees bara dargii keessas jeneraalonni yeroo Ertiraan waraana bantu yeroo asiin Sumaaleen waraana bantu kan naqanii aarsaa guddaa kaffalanii jabduu guddaa hojjetan ijoollee Oromoo ta'uu isaaniiti jechuudha gaa kan hubannu isa duras immoo kan akka Abdiisaa gaafaa immoo xaaliyaan irratti ragaa guddaa jira waan ta'eef isa waan kaasnu miti hundumtuu kan beekudha kan akka Sidaamaas kan akka Walaayitaas Tigree amma rakkoon uumame kana dabalatee ga'ee guddaa qabu jechuudha Aduwaa irratti amma fakkeenyaaf hundumtuu waan qabuun gadi ba'e Aduwaa irratti diina adii addunyaan sodaatu yeroo sana uummanni gurraachaa gadi uffatamu sana mo'anii deebisuun isaanii waan tokko ta'eef jechuudha uummanni biyya kana. Biyya Itoophiyaa kana akkamitti sabaaf sabaabni biyya kanaa eegaa turanii waan jedhu fakkeenyaaf weeraraa biyya alaatiin biyya keenya irratti yaalamaa ture aggaammii godhamaa ture qolachuu keessatti ga'een saboonni biyya kanaa qaban guddaadha. Kan xaaliyaanii yeroo baay'ee ka'a seenaa bal'aas waan qabuufi kana du'aa. Kanarraan kanaaf kan ingilizoonni yaaliin ingilizoonni biyya keenya weeraruudhaaf godhan kan qolate sabaaf sablammii biyya kanaati uummata tokko qofaa miti jechuudha. Karaa biraatiin kan darbuushonni Sudaan biyya Itoophiyaa weeraruudhaaf yeroo yaalii godhanitti lola Itoophiyaa irratti yeroo banan uummanni biyya kana afaaniin eenyummaadhaan aadaadhaan bakka jireenyaatti wal qoodiin tokko ta'anii qodatanii jiru jechuudha deebisanii jiru birmadummaa biyya kanaa kabachiisanii jiru. Karaa gara biraatiin Poorchugaalaanis yeroo jalqabaatiif biyya Itoophiyaa kana weeraruudhaaf yaalii godhaa turan. Yaali Poorchugaalonni godhan kana kan qolate sabaaf sablammii biyya Itoophiyaati tokko ta'anii jechuudha. Even tokko tokkoon isaanii yeroo mootummaan giddugaliisaan turredha kan godhamaa ture. Akkuma qorataan seenaa Obbo Girmaan Kasaa ture amma seenaa keessatti kan akka Balaayi Zallaqaa Qilxuu yoo laallu Balaayi Zallaqaa akkoo yeroo naannoo kaaba Itoophiyaa weeraramu
irratti utoon ilaaliin dhaqee lolee mo'atee injifatee nama biyya kanaaf jecha wareegame jechuudha. Namoota biyya kanaaf wareegaman keessaa nama tokko nama seenaa guddaa qabudha jechuudha. Inni biraan Gibsoonnis yaalii godhanii jiru biyya Itoophiyaa weeraruudhaaf. Keessumatti ka'umsi isaanii yeroo baay'ee abbaay wajjin wal qabata. Dhimma abbaay wajjin wal qabatu kana wal qabsiisanii karaa adda addaatiin karaa ifaas ta'e karaa ifaan taaneen yeroo adda addaa yaalii godhaa jiranu. Yaalii godhaa turanii yaalii sanas Gibsootas lolanii mo'achuudhaan tokko ta'anii gamtoomanii biyya isaanii hambisuudhaan seenaan uummattoonni Itoophiyaa qaban seenaa guddaadha jechuudha. Inni kun yeroo kamiyyuu seenaa keessatti katabamee dhimma taa'uu qabu dhimma irraa baratamuu qabu jechuudha. Kun sabaaf sablammii biyya kanaa tokkummaa isaanii agarsiisa, cimina isaanii agarsiisa, jabina isaanii agarsiisa. 76 ta'anii akka tokkotti sabaaf sablammii 76tu afaan isaanii, eenyummaan isaanii galmaa'ee beekamtii argatee jira. Gara fuula duraatti kan beekamtii argatu jiraachuu danda'a jechuudha. Ammaaf garuu amma ammaatti isaan kanatu beekamaa jechuudha. Kanarraan kanaaf immoo kan qorannaa irra jiranis jiru. Warri qorannaa irra jiru garuu jarri kun hunduu akka tokko ta'anii warra kana ofirraa qolatanii jiru. Daba of keessaa qabaatu malee lolli nuni Eertiraa wajjin hin goone lola umurii hangoo warra TPLF dheeressuudhaaf godhames yoo ta'e inni yeroo baay'ee sirriitti ilaalamuu danda'a. Lolli sun dhuguma birmadummaa biyya Itoophiyaatiif lolame immoo umurii TPLF dheeressuudhaaf godhamee kan jedhu sana akkasumas fedhii aangoo gidduu isaanii jiru sana ittiin dheereffachuudhaaf icciitii isaanii ittiin dhoofkachuudhaaf Gibsi wajjin Eertiraa wajjin lola goone immoo dhuguma birmadummaa biyyaa irratti godhame kan jedhu sun akkuma jirutti ta'e inni kan godhamu akkuma jirutti ta'e garuu achirrattis uummanni Itoophiyaa kun waliin gatii kanfalee jira jechuudha. Uummanni Itoophiyaa naannoo sanattis gatii waliin kanfalee jira. Karaa biraa hooggantoonni adeemsa isaa ittiin adeemaa turan sirni bulchiinsi yeroo sun ture jallinni of keessaa qabu akkuma jirutti ta'e lolli Somaalee wajjin godhames yoo ta'e uummanni biyya kanaa wajjin dhaabbateera jechuudha. Wajjin dhaabbatee gatii kanfalee waliin wareegamee waliin awwaalamee jira jechuudha. Egaan kana hundaa yoo laallu birmadummaa biyya kanaatiif uummanni Itoophiyaa hundi gatii kanfalaa akka ture seenaadhaan inni kun beekamtii argatee jira jechuudha. Kanarraa ka'amee egaan waa'ee sirna federaalizimii, sirni federaalizimii mootummaa isaatiin maal jechuudha? Sirni federaalizimii uummata Itoophiyaatiif filannoodha moo filannoo miti kan jedhu kaasuun baay'ee gaarii ta'a jechuudha. Tokkoffaa egaa sirni federaalizimii karaa lama ijaarama. Inni tokko afaan Ingiliffaatiin kaamiing tuggeezar kan jedhamu kana. Biyyoonni adda addaa walitti dhufanii sirna federeeshinii ijaarratu. Inni kun kaamiing tuggeezar jedhanii afaan Ingiliffaatiin kan waamamu jechuudha. Inni lammaffaan immoo hooldingi tuggeezar warri mti waliin turan fakkeenyaaf Itoophiyaan hooldingi tuggeezarii jedhamti. Sammumti wajjin ture. Saboonni 76 turan kun walumaan ta'anii biyya walii isaanii ijaarratanii jechuudha. Duras wajjin jiru ammas waliin sirna sana ijaarratanii jechuudha. Kanaaf sirna federeeshinii yookiin federaalizimii biyya keenyaa yoo ilaallu kan waliin turre saboonni waliin turre sun waliin biyya tokko waliin ijaarratanii jirra jechuudha. Egaa sirna federaalizimii jechuun mootummaa lamaa fi isaa ol ta'e walitti dhufee yeroo mootummaa giddu galeessaa tokko ijaarratu sirna mootummaa ittiin sirna mootummaa filatame jechuudha. Sirni mootummaa filatame kun sirna mootummaa federaalizimii jedhama. Sirni mootummaa federaalizimii kun biyyoota adda addaatti boca adda addaa qaba. Tokko miti. Hiikni isaas egaa gaafa ilaallu akkaataa barreessitoonni adda addaa barreessanitti hiika adda addaa qaba jechuudha. Waan baay'ee qaba jechuudha. Kanaaf sirni federaalizimiin kun akkaataan hojiirra oolmaa isaa biyyootaa biyyootatti garaagarummaa qaba. Biyyootan gurguddoon 28 addunyaa kun sirna federaalizimii hordofu. Kana keessaa immoo 40% biyyoonni addunyaa sirna federaalizimii kana hordofu. Sirni federaalizimiin Ameerikaan hordoftuu fi sirni federaalizimiin immoo biyyi biraa hordofu garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Sirni federaalizimiin biyyi keenya Itoophiyaan hordoftuu fi sirni federaalizimiin biyyoonni biraa hordofan garaagarummaa qaba. Kan Faransaay irraa garaagarummaa qaba jechuudha. Haa ta'u malee wanti garuu tokko godhummoo jira. Wantoonni tokko sirni federaalizimii kun wantoonni tokko ittiin godhan keessaa tokko sirna ofiin of bulchuu hin eeyyama. Aadaa ofii, eenyummaa ofii guddisuu, babal'isuu, barsiisuu kana hin eeyyama jechuudha. Sirni federaalizimii iddoo hundatti kana hin eeyyama jechuudha. Kanaaf gara biyya Itoophiyaa naa dhufnu biyya afaan hedduu, biyya aadaa hedduu, amantaa hedduu qabu waan ta'eef biyyoonni kun fi biyyoota kanaaf sirni mootummaa filataman sirna mootummaa federaalizimiiti. Kanaaf sirni mootummaa federaalizimii yookiin federeeshiniin kun gaafa ilaallu akka girmaan jalqabaa kaasee bara 1953 Eertiraan federeeshiniidhaan qaama biyya Itoophiyaa taatee akka isheen itti fuftu ta'ee jira.
gafa akkas ta'e jiru sirna federation federalism sirri ta'e ordofu dabu kenyan ertran bilusumma sanit lamaffa qapsotti galani bosona senani qapsani bilumsumma sanani lapsatani yechura amastanan sirni federalism biji kenyo ordofu shitin walqabate digum sabija kenyan bisejara fakkenya baraku dasegal sagaltan sadetta misadi yero motumman jejjira misana partiwan enyumma bu'ura godatan fakkenyaf adda bilisa basa ummat romo adda bilisa basa ummat sidama adda bilisa basa ummat tigray kanjeda man kun partiwan 17 tore yechura partiwan 17 kun undisani kan qapsan yero sanatti mirge sabasanitif akkasumasimmo bilisumma sabasanitif tore yechura sirna federalizivi ordofu kenyane bijukun yero sanatti digum masarra aftejerti ata umale akum baraku dasagal shantami sadi ertira wajjinin yero federation ina walitti makamni sana sirna federalizimi sirrita e ordofu abu kenyan rakkotti galle sana baraku dasagal sadetami sadis bot sena wal fakkatu rawati jiraicho sirna federalizimi ofi kenya filanne walintani federationi mata kenya unde sene sana sirni federalizimi kanu eyemu sana karaqitata en motumman ujira ulchu abu satin jequm sadaddati fsati lamne jiraicho kanaf kana rabaratami amma mal godamu qaba sirni federalizimi uganta e biye Ethiopia ke set ujira wolu dandawu qaba kan hera motumma rata isun ujira wolu dandawu qaba fakkenya mirga ofino bulchu ummanni sidama mirga ofino bulchu gafati heran gafati siran gafati ahata umale ejjatton baaje ngati gudatti kan falani bektonni abbotin qabenya namon ciccimon sidama gati gudar kan falani mboda motumman jejjerama isani fe yema kenne chu kan gafin sani koma metore sun erga motumman jejjerama do fe mboda gafin sani de biargati ejeracho karana gatin de biargati ejeracho kun sirni federalizimin sirrin biye kenya keset la faqabacha demu dema jiraachu satif agar sisu to koyne fudachu dandeñ lamafan torbe la masadin dura nanoni kibba Ethiopia sabaf sablamota kuda sadi qabate nanno of dandaw ta'e baye jiraachu nanno of dandaw ta'e baye jir gafin kun karana gatin gafatame kara demokratawatin debi argate jiraachu inne biran giddu galamman motumma federala nanno kesetti gochature hafe jira fakkenyaf motumma nanno romia kambulchu maqadaf woromoda cinata e garu mo kan ogganu sababiratori salamontinu timon gainsa siranis yo be kamu dabate kani arka wayya jalatin nanno oromia bulchature isature echu yero nonno nanno oromia mo kana finculu jal kabuttimo ogganto te rosana turan dorsisun hidutture echu nanno kibba president yero sana turan abate kishon maqadaf ajirata male kambulchu mabiratori yero isansa na finculu jal kaban isan hidun doda dabam sisu turechu fakkenyaf nanno wan salgan kanandura turan sun keza nanno afur filatamet imma biye Ethiopia rat nanno afurtu murtesatori nanno wan shana nafan sun immo yor wan san rat murta ustay wan akka biye san rat murta u keset gayen qaban tori wan nanno san rat murta u rat gayen qaban wan immo biye san rat murta u kesetis gayen qaban tori echu inni kun amma digame hafe jiraachura nannowwan salgan hundi isaani mirga ofino bulchu mirga biyesaani irratti murteessu mirga falmu mirga qodins aango keessattimmo isaani malu argachu argatani jiru yechura kan kanan rasaani murtaatu resun amma walintaani murteessun kan isaani ifta ufudachun kan isaani fintaanimmo falmu mirga kase argatani nannowwan hundi federationi kana keessatti sirna federalizimi ti ordovno keessatti mirga walqita murteessu mirga ofino bulchu mirga biye sani gubdimma biye sani mariyachu argatani jiru wechura sabab sablamoni biye kana ega tokuma biye kana cimsu egsu keessatti ge guddaba turani ammo akamitin tokuma sani cimsatani biye kana birmadumma she abbotin kenya nutti kenna birmadumma lani akamitin fufisachu kabujettu sen gafi garida wanni darbeera wanni taajiru mota ajira maga kaseenatti change in the continuity ni jun kbaye kasne jira wanni jijira majira wanni tufe jira amma ga waye ma federalizimi dubacha jira wante bumata kana seke setilalla lensi sane ke setilalla wante federalizimi ni fake federalizimi yakature ifaitu romanni kun qabso dani sagarsi se didda garsa turenis mulisa turitu waga shanen ja antor bandar bekan
filannoon geggeeffame filannoo sobaa akka ture filannoon uummanni sagalee saallaatiin akka uumma hirmaannaa uummataa malee akka taa'a ture beekamaadha jechuudha. Filannoon kanaan dura si'ame darbaa ture jechuudha. Wanni ilaalamuu qabu maalinni ammas uummanni kun gaaffii kakaasu ni qaba jechuudha. Gaaffii afaanii jiraamu biyya kana keessatti kan ka'aa ture gaaffiin sun deebi'uu qaba jechuudha ammas. Maaliif walqixxummaan hin deemne sarara dhufa waan ta'eef uummanni gaaffii afaanii kaasisanaaf deebii argachuu qaba. Kana mootummaan ammas akka hojimanii itti qabatee hojjechuu qaba. Daangaan wal qabatee waan baay'een ni jira. Daangaa sanallee haala uummanni gaafateen deebii kennuufii danda'u qaba jechuudha. Gaaffiin uummata harca'uun irra hin jiru inni kun gatii guddaa akka waliin jireenya keenya isa fuulduraaf nuu fidaa jechuudha. Karaa maaliitiin karaa seera qabeessa karaa saayinsawaa ta'een karaa reasonable ta'een wannoonni kun bakka bakka gaaffiin kun deebii argachuu qabu jechuudha. Gaafa kana goonee jennee uummanni Oromoo akkuma Oromootti maal gaafata kan jedhu sana kaasuu qabna jechuudha. Waan isaan malu malee waan isaan malillee gaafatee hin beeku seenaa keessatti waan isaan malu qofa gaafata. Kan namaa barbaachis hin deemu kan ofii gaafata jechuudha. Uummattoota Itoophiyaa kana keessa jiran baay'een isaanii muraasa irraa kan hafe waan isaanii malu gaafatu. Waan isaanii malu sanammoo mootummaan karaa iftoomina qabuun qo'atee deebisuu danda'utu irra jiru. Karaa gabaabumatti amma uummanni kun hiree ofii ofiin murteeffachuu naannoo ofii bulfachuu ganda irraa kaasee amma zooniitti zoonii irraa kaasee amma naannootti naannoo irraa kaasee amma federaalitti bakka bu'iinsa barbaada jechuudha. Reppreezentaatiiv diimookiraasii inni jennu sun bakka bu'iinsa haqaa bakka bu'iinsa dhugaa kan heera mootummaa sanarra jiru jechuudha. Heerri mootummaa amma baay'ee waan hunda gachuu hin qabne namni baay'een heera mootummaa kana gareen tuffatan jiru finxaaliin jechuudha. Heera mootummaa kana rakkoo qabaa heerri mootummaa kun ciramuu qabaa gatamuu qaba kan jedhan jiru. Isaan sanas dagachuu hin qabne raasa humna jechuudha. Heerri mootummaa kun hanqina baay'ee hin qabu hanqina muraasa qabaachuu danda'a hanqina maayikirooskoopiik ta'e warri seeraa ilaalanii qoratanii bira ga'an jiraachuu danda'a malee hanqina baay'ee hin qabu. Garuu rakkoon isaa maal inni hojiirra oolmaa isaati. Hojiirra oolmaa isaa sana sirreessinaan uummata Itoophiyaa kana godoo tokko jalatti walitti fidee walitti kurfeessee itti fufsiisuu danda'aadha. Wanni guddaan jechuudha. Biyya kana keessatti seenaa gaggaarii ta'e ofitti qabachuu. Seenaa babbadaayaaf yeraa ta'e immoo kan biraadhaaf kennuu wantoota akkanaa jira fi akka hayyuu tokkootti gara fuulduraatti qorannoo akkamii taasisaa jirtu maaltu ta'uu qaba jettee hayyoota kan biraadhaafis. Yee dhugaadha. Amma wanni dubbii guddoon amma Itoophiyaa wal dhabsiisaa jiru tokkichi iyyuu jechuudha. Isa duwwaa miti garuu tokkichi waa'ee seenaati jechuudha. Waa'ee seenaa wal saamuu wal sobuu seenaa giraawundii hin qabne seenaa ragaa hin qabne barreessanii durumaa jechuudha. Durumaa kaasee har'a duwwaatu hin taane waggaa 2003 asii jalqabee seenaa ragaa hin qabne. Seenaa haqa hin qabne barreessanii ol kaa'uun isuma immoo fuudhanii diskoorsii sana political diskoorsii gochaa political diskoorsii sana immoo historical diskoorsiitti jijjiiranii uummata kana ittiin burjaajessuun dhufeera jechuudha. Seenaan Itoophiyaa riiraa ta'uu qaba. Irra deebi'amee barreeffamuu akka qabu mootummaan isin amana jechuudha. Wanni jalqabames jira. Nus immoo gita keenyaan amma sadarkaa giddugala aadaa Oromootti amma Instituutii Oromoo kan ta'e kanatti waan hojjechaa jirru jira. Amma seenaa baay'een barreeffame jira. Jaarraa 16ffaa aga jaarraa 20ffaa seenaa magaalaa Finfinnee hundeeffama magaalaa Finfinnee fi seenaa Oromoo kan jedhu kun barreessinee jira jechuudha. Wanta sana deebii laachuudha. Waan dabe sana waan dalga dhufe sana haqa uummataa dhugaa uummata keenyaa diignee baasuudhaaf hojii guddaa hojjechaa jira jechuudha. Akkuma Itoophiyaatti immoo ani asumaan dhaamsan dhaammachuu qabu obbo Tarrafaatti tiimiin professional ta'e kan seenaa Itoophiyaa kana irra deebi'ee qoratee bifa gabaabaa ta'een barreessee uummata kanaaf dhiyeessu jiraachuutu irra jira jechuudha. Mootummaan hojjechaa hin jiru jechuutu hin taane yaadaa jira garuu lafa qabachuu qaba yeroo gabaabaa gidduutti jechuudha. Akka waliigalaatti egaa maal ta'uu qabaa kan jedhu uummattoonni biyya keenya sabaaf sablammoonni Itoophiyaa hundi biyya qabaachuu qabna kanaaf hojjechuu danda'uu qabna. Sababiin kun jedhamuuf biyyoota diigamanirraa wanti baratamu waan baay'ee jira kan akka Liibiyaa, Sooriyaa, Sumaaliyaaf Yaman fakkeenyuma kaasuudhaaf biyyi isaanii erga diigamteen booda gatii sabaaf sablammiin uummanni biyya sanaa kan falaa jiru guddaadha jechuudha. Keenyas diigamee amma gatii kan falli teeku hin qabu. Kanaaf biyya qabaachuudhaaf sabaaf sablammiin biyya kanaa hundi akkuma kanaan dura hojjechaa ture ammas hojjechuu danda'u qabu. Lammaffaan akkuma ayyuun seenaa kaasaa turame seenaan biyya keenyaa amma ammaatti jiru irratti walii galuun hin danda'amne. Seenaa amma ammaatti jirutti irrattis walii galuudhaaf yaaluunis gatii kan falludha. Gatiin taanii kan faluuf yaaluudha. Kanaaf seenaa biyya kanaa maal fakkaata akkam ta'a kan jedhu qorattoonni seenaa gara fuulduraatti dhimma irratti hojjetamuu qabu. Karaa mootummaatiinis dhimma irratti hojjetamuu qabudha. Maaliifin biyya kana keessatti kan weerarri godhame hundumti isaa biyya weeraruudhaaf dhufe malee
nama dunfa weraru raf kan dufen jiru enna biye weraru dufummo namundum tu gaisa bayetu werara sana ferram bise wantef indi kun ilalamu qabaychu sirret ilalame imi sena kun ratu jetamu dandawu qaba sena tokunu godu gubarat tije fatami wojetama jira amma smutuma wanto tajal qabe jira dimota tokunu godan wambayen wojetama jiru yechu tumurarat ala qabta mabiye kenya kis jirtu kisati maltu tau qaba kan jiru damsa yonuf damtan tumanni kun olitti damada ummata highly interwoven ta iyo kasimo adadan seinadan fuda feruman amantadan olke sajira wante sana wali kabaje wali lale wal dubise wali mariate wali kenne wal rafurate given the take ni jonu sun baye murte sara principally chimara ne chura wan nama kenne to qabda wan nama rafuratu qabda nama dagge fachu qabda nama rafuratu qabda kun bije jiru ke setti democracy ne nusu makane turo ambramti democracy jiranna ne monon dum tujira biye to ko kes wansi malu namisi do waccun qabu atis wansi fi malle ga faccun qabdu umman biye kana kasitti wol degere wol brad abate wol age yodeme yomiyu nagana madaba jiru kunle foya akade dinagden kenya sawasuman kenya cimade yomichura motumman is kan ratto jita kajiru no be kama garu ammas daran ojjechu qaba umman mo sadarka sadarkatti motumma duwaratu e guntane umman motumma rechu tokon tokon nama bakka olut bakka jiratut bakka hojjetutti responsible te responsible citizen te wanu jichu qabu wangumachu qabu gara barnotan nemjiru gara qonnan nemjiru gara undu ma sadarka hatti yogumache rakkuna majinnu kun salpata haitu Ethiopia daf ba gudatte tawndendo ummani gayin kamne njuru wante if sabab samna min biye kana hunti gaye sabike gayin sa kunimmo bekamti kanal gata unsa huwatame biye sa tiksu qaba egu qaba nagenya ratu jachu qamna dinagde ratu jachu qamna ada kenya enyumma kenya afan kenya itti waliti bu ufa sontane madda turizimi gochudan madda gali gochudan madda dinagde gochudan biye kenya gudisu kesatu nde kenya gumacha kenya bawu qamna irga jadon qaba kabajamtota dawotto tekenya guya sabaf sablamota ummatota Ethiopia yero kudaja faraf direda waratti kabajami sababi fachudani namota imma kana walsiman walin kan nitureke ega sinan biye kenya ballada yero gaba baqabdu kana kisati biye kenya Ethiopia jadamtu kun malaka fakkatu sina kamya kashin of kisa qabdu hayu len kenya kun wamba yeda kan sanis nif qodani qopis kan simbrange alle safafati wandawotta difufada horawla de bana sinisul fada ertoma